Sabagara balatu sabagara galana Oromo lamikiya kotare chabana Ya garbu salale damiya sabishanguba Ya mujama gali damiya shikindi gubba Mata ke gafili damiya gali fakitosha Maka ke nati Sabagara balatu sabagara galana Oromo lamikiya kotare chabana Ijoollee biyyaa gootii gugurraa mataan furaa eenyuun alee maaliir bungaa Otoo birbirsi jiru maaltu faarsame jire Anin beeku guddaan gaafa Afrikaa Oromoo koo mitire Oromiyaa mitire Sirna gadaa mitire Haqa Oromummaa mitire Gadaa fi dhugaadha kallachi keenya Gifuu fi safuudha kabajni keenya Gadaa malee faarsiinu gado nu baambullaa hin qabnu mado Nangalaan jedhu namni osoo hin geenye falaan argatu namni faloon beekne Na nyaartullee hinnaa'u gonka dhugaa irraa Jirtu ummat qashtii nageenyi keessan badhaadha. Akkumas gubbaatti arguu jirtanii haadhi manaa artistii jaallatamaaf kabajamaa Hacee gar Ameerikaatti faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa qabattee dhufuu jirti. Akka ajaa'ibaatti akka nuti mattaan abdii qabna. Qophiin ishii September 29 Washington DC, October 7 Dallas Texas, October 8 Portland, October 14 Columbus, October 21 Minneapolis, Minnesota. California mo yeroo dhiyoo keessatti sanbeessa Buka kalitti ture himanna bararoro Igadu dangala elafe kachachabe Ijidi garobe lubu thugumadabe Yoma Ayantuma mona Oromo waka kadachuyona Ayantuma mona Uma fula gacha uyona Ayantuma mona Lammin koduru gadam bula marta isa gaum bara gadam elba amante sotolimbo Lammin koduru gadam bula marta isa gaum bara gadam elba amante sotolimbo Rechi wagga waganu fakarabbinu gaun orar sadigenye ora finfinetti wal gaun Rechi wagga waganu fakarabbinu gaun orar sadigenye ora finfinetti wal gaun Chogarba harkatti gume nibba matan fo ashruba chia challe tarreso agaf dibembo kiso kurbagello tarreso dubara weduropso chalalle haro cheso
boruu faayaan babbareedani ijoolleen abbaa gadaa wal keessa arreedani guyyaa dardaraa dubree jalalaan walii sirbu guyyaa garaan hammaatee wal biraa sokkuu jibbu. Gadaatu garoomina garooma jabeeffanna irreechi irree keenya waaqa galatoonfanna handhuura abbaa kiyyaa qomoon kolubbuu kiyyaa. Oda kiti asine ragadi, dora gadu mormi keensirti. Naleko, asan darba.